Tolee hordoftoota qophii roobiraa show akkam jirtu? Har'a mana goota tokkotti argamnee jirra. Mana artiist eebbisaa addunyaa mana isaaniitti argamnee jirra. Harmeen isaa kunoo nu cina jiru. Isinis amma gadhuma qophii keenyaatti akka nu waliin turtan affeerraa keenya. Harmee eebbisaa addunyaa yeroo isiniin jedhametti manatti nu argamtanii qophii keenyaaf gaaffii isin gaafa nu deebiin kennuuf yoomaa ta'uu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Isinis galatoomaa waan na kabajanii jirtanii isin jedha. Tolee, eebbisaan isiniif ilma keessan meeqaffaadha? Ilma kan jalqabaati. Ilma hangafaati? Eeyye. Isa booda ijoollee meeqatu jira? Isa booda ijoollee shantu jira. Shantu jiru? Isaan akkamii maal hojjechaa jiru? Maal akkamii jiru? Isaan ala hojii maalii qabu? Sinuma qabsoo irratti erga calqabne haala hojii irra jiran ijoolleen kofaa rakkisaadha. Matuma mataadhaan olii gadi fiiganii hojii madhuunfaa hojjetu malee walii galtee mootummaa isin qabnu hojii mootummaa isin baay'ee na hin qabuun jiru. Fakkiittiidhaan niyyuu baay'ee rakkina irraan jiraatu. Eessa jiraanne? Finfinnee. Barumsa isaa barbee xumuree? Xumureedhaan yeroo sanatti akkuma isaatti hin jiraata. Eebboon barumsatti akkam ture? Barumsatti mucaa gaariidha. Barumsa isaa baay'ee hordofaa. Gaariidha barumsatti mucaa gaariidha. Barataa. Maqaan waanuma hundumaatiif gaariidha. Hunduma irratti gaariidha. Barumsa isaatti cimaa ture jechuudha? Eeyyee, cimaadha. Kutaa 12ffaatti qabxii ni qabdi? Inni maatirikii ma fudhatee deeme malee taa'ee qabxii isineennee maaltu dhufe maaltu dhiise isin jenne immoo waan akkasii hordofuuf hin dandeenye. Yaani biiroo ma barnootaa dhaqeen dookumentii isaa fide malee ni ilaalle. Isin hin ilaalle jechuudha? Ispoortii akka inni jaallatu dhageen ture. Abbaan koos gara mannaa bashaa kanatti hojiin taphadheera jedhe. Akkam ispoortii hin jaallata ture? Ispoortii baay'ee jaallata. Kipparidha si goolii seegaa ture mucummaa isaatti. Mucee jedhamu isaayyuu sababni ijoollummaadhaan waa'ee ispoortii kana kowaasiin taphata si kipparidha si kanarratti mucee jedhamayyuu hin jaallata ture baay'ee. Waluma barumsa isaatii wal faana deemaa uma ture. Abbaan isaa lubbuudhaan jiru? Hin jiranne. Yaa'ii ture irranne waggaa 10 olii hin ta'a. Sirba isaa keessa sirbi cidhaa jira. Akka mana cidhaa kana deebiin sirba ture lafatti cidhee namni waama lafa cidhaatti. Anu asin jira anu Finfinnee jiraata. Akka kanas immoo mobaayiliin ammaaf ammatti wal nama agarsiisu isa iyyuun sababi nama siyaasaa ta'eef darbeetu kan nama itti siqanii irratti wal argina malee wal arguu hin dandeenyu kana hubannoo isaan qabu nan dhaga'amu malee affeeramuu isaanii affeeramuu hin deemu. Guyyaa manni itti wareegame iyyuu affeerraa qabu cidha ture kanatu malee hin dhaga'u. Sirba isaa si jalqabaa albam jalqabaa erga baasee akkam ture beekamtiin isaa isin amma ollaafaatti namni harmee eebbisaati jedhee kan kabajeen isiniif kennaa ture eebbisaan immoo beekamtee akkamii argate ture albama isaa tokkoffaa erga hojjete. Albeemni tokkoffaa erga hojjete beekame kan keessatti salatti siluma waaqayyo ayyaana laateeraa fi hundumaa irratti beekamtee argate baay'ee irratti hojjetaa tures fudhatamas qabaachaa ture. Amma inni isa lammataa baasutti iyyuu maaliif hin baasu jedhanii hawwiidhaan eeggataa ture iddoo hundumaatti iyyuu. Egaa kaaseetii inni duraa sun sababa Finfinnee hin taaneef sababa. Gimbii irra ta'eef yeroo isaa yeroo baay'ee rakkisaadha. Yeroo siyaasaa yeroo hundumtuu tatamsa'ee qabsaa hundumtuu buleenca faaranii iyyuu deemaniiru. Mataa mataa isaanii warri haftee hin gallu yoo inni bosona dhannaa yoo kana hojjennaadhaan kaayyoo kanaatiin naqee gimbii keessatti baasee seeru rakkina guddaa irratti jechuudha. Kanaaf beekamtiin kaaseettii duraa sun amma numa warra qabu qabu warra seenaaf qabu qaba malee namoonni baay'een hin qabanii gimbii irratti hojjetee isuma immoo baay'ee gaafatama qabaachaa ture. Isa irratti hundeeffateetu kaaseettii lammaffaa seerumaan baasee jechuudha. Albam isaa lammaffaa tunu hin xumuree kan inni wareega? Xumureera xumuree baaseetu. Inni isaa isa isaa mabilisummaan ta'u iyyuu baafachuutti jira.
yeroo sanaa jechuudha. Saama bilisooman irra isa kan bilisummaa iyyuu qopheeffataa jiran baaseera. Isa kana raawwatee baasatee gara waggaa tokko erga caalee turanii bareedas. Salammataa iyyuu jechuudha. Qabsootti bara meeqa matame kun? Bara 83. Yeroo sitti mooraan baran? Isaan itti dhufanii bakka qabsaa'onni ni galanii. Abaaboo nuti dhufee asumatti galee jennaan karuma isaan dhufan asumarra dhufanis asumarra teegeetti galeen olis hin deebine isaanumatti galee wajjumaan ture wajjumaan hundumaa qubees baratees barsiisees itti eebbifamees maal jedhees deemanii malee as hin deebine. Qubee barsiisaa ture jedhanii liqaa keessatti? Eeyyee. Galgala faana namoonni naqanii barataa turan jedhan qubee faana qabu? Hin baratu taa'umsi isaanii ittuma iyyuu waan ta'eefi. Warrama weellistoota achuma jiru qabsaa'otis achuma jiru achumatti barsiisanii baree barsiisa jechuudha. Isaan barsiisee garaawwateetu eebbisanii ramuddii gamtee iddoo biraatti erganii. Achi keessatti leenjisaa ture jedhanii warrama keessatti leenjisaa daballoo ture jedhanii. Leenjisaa daballoo taatee sababii irrattis deemaa ture. Nyaata kanas biyya hundumaa irratti geessaa ture weellistootas deeggaree daballees ta'ee qabsaa'as ta'ee baay'ee deddeemaa ture inni keenyaa muyyaalee faarra maal faarra karma booranaarra iyyuu hojjetaa ture iddoo aan ta'etti qabamaniitu xinnoo seera kennee irra gahee rakkinattis obsumaan fixee deebi'ee galeen dhaabasaatti galee ituma isaanii wajjin taa'u isaanitti dhiisanii sokkanii fuulleen dhuunfaa dhiisanii yeroo isaan deeman ijoolleen egaa gullalleedhaa tatamsaa deemaa bakka buute amma yoo naa walitti cime egaa maqaa attafan ka'a. Maleenni qabsaa'uu isaa har'a amma har'a qabsoon irratti ka'ee jiru kana raawwatee sammayyuu itti yaadaa ture. Waan inni qopheeffate immoo wanta hafe hin jiru isaanuma fudhate nu dookumentii waan illee isaanuma fudhate ta'eef malee inni itti qophaa'eera warri beekan beeku nullee as jirraa jechuudha. Dookumentii isaa faa yeroo sana yeroo inni itti wareegame sana jalaa kan fudhatanii jiru gitaarri jira jechuudha geen ture gitaarri isaa kan inni fayyadamaa ture. Gitaarri tuma wal qabaniitu seenuyyuu siree gidduu buute fakkaata warruma yeroo sana birmatee. Waa babarbaadutu argee fuudhee hiriyaan isaatti kenne inni immoo dabarsee namaan kenna akkasittiin argadhe jechuudha. Akkaataa inni itti wareegame namni waan baay'ee dubbata. Inni kaan ajjeesanii fa'aa lafa rakkisa wanti jedhamu jira. Namni wanta baay'ee dubbata. Isin dhugaasaa qabatamaa waan dhageessan qabdu? Ani dhugaasaa lafarra harkifamuu isaallee amma kanatti nu hubadhu guma akkaa geessanii gatu sirriidha. Geessaniiru amma yeroo meedaatii fuudhanii amma buraayyuutti geessaniiru nuurree fuudhee gaddanna baasa iyyuu an lafasaa iyyuu hubattuu isaa iyyuu hin qabuun ture kan waan bira hin jirree fi gara buraayyuudha lafti isaan geessaniitti gatanii mucaasa wajjiniin ajjeesanii wajjini. Caasa wajjiniin bulee jechuudha. Eenyu turan baasa? Ani akkan nagayetti xannaa wayyeessaa jedhama. Jaalalumaaf wajjin nagee bulee. Warreen inni yeroo sana wajjin bulummoo baay'ee erga raqee achuma taaffiin dhabe jedhee achi bulee ganama dhufee jedhan garuu. Inni wajjin bulee sun egaa akkas ta'ee gaa. Fumaati. Sammuu maaliif jennaani? Akka inni ragaatu hin taaneef natti fakkaata hattuudha jedhanii irra kaa'anii. Mucaan nagaateedha malee hattuu miti jaalalummaa wajjin bule. Egaa mucaan numti kan kootiyyuu immoo anillee mana kana buluu dhiiseera ergansi ergee wajjin bullaa jedhee wajjin galee bulee jedhani gaaqanii uummata jechuudha. Malee shakkuun inni kanarratti akka godhanii fuudhanii dhaqanii immoo isa fudhatanii. Isaaniin immoo dhaqanii buraayyuu baraa keessatti gatan kan waraabessa nyaachisu jeenyi isaan. Erga inni wareegame akkamii isin haalli isin akka turtan yeroo kana rakkisaa ture haalli ture jechuudha. Isin dhufu yaalle? Anaanillee na dhufu yaalle. Tuuna jedhanii isin sodaadhu, tuwaan barbaadan nyaan jedhanii isin sodaadhu.
isaanis iyyaale na dudduba waan isaan waan jedhan hin beeku malee qaamaan namni dhufee kana edee garaanaidha maalooti naan jedhan jiru. Akkami qabsoo bara yeroo ibsaan faan oromoo nama bilisoomutti faa jedhanii weellisaa turanii amma kunoo haga tokko ifi mul'ate jira. Kaayyoo mucaa keessanii galma dhufu yeroo jedhu kanatti maaltu sitti dhagahama? Baay'ee natti tola maalii har'a waggaa 21 guutuu Finfinnee Tuboonyu maddisaa wallaalamee akkasumaan kufanii hafamoo seenaan isaan ba'amoo akkam ta'a laata qabeenyi isaa soo isumaa jireenyi isaas kan booddee kan duraa qabeenyaan isaa seenaa dhuma isaati waan ta'eef seenaan isaa sun na jalaa badee hafamoo. Inuma immoo akka nama dhala qabu akka nama qabeenyaa qabutti immoo kan hundumaa bakka bu'ee seenaan isaa mul'ata laata isa jedhu waggaa amma kana booddee bo'aan ture. Gumaa isaas immoo ani kissii namaan nandhee waaqayyootti an kennadhee waaqayyo ogummaa mucaa kootiitti naaf almee deemsumatti kennadha. Oguma daanyaa waaqayyo immoo waggaa amma kana taa'ee haa ta'us hin ta'inis amma kana mul'achuu isaatiif baay'ee natti tolaa baay'ee gammadaa. Ittis rakkanneerraa obboloonnis itti reebamaniiru itti hidhamaniiru itti baay'ee dararamaniiru amma inni Finfinnee jiru kun kunoo gaafa inni rukutamee wareegamee gadhufu inni laqamtee itti guddate isatu rukutamee jedhanii gaafa dhaga'u yeroo sana kutaa 11 barataanii xinnoodha hin kufee achitti gaggabdoo godhatee lakkafamee dhufee mucaan kun eegaa ol deebi'ee. Barumsa isaatti illee kufuutti ta'eetu rakkatu akkuma isaatti immoo fixeellee gaafa hojittii tokkotti immoo ramadamu ati miseensa taatu malee jedhu gara keenya taatu malee jedhu deeggaraa taatu malee jedhu mallatteessitu malee jedhu ittu didu natti baasanii eessaan naqo obboleessuma kootii ani inni mana hojjedhe hojiin hojjedha malee baafnana baasu malee hin mallatteessu miseensa sin ta'u deeggarsitu jedhu kun waggaan kun gahee yoo na gahee mucaan kun. Amarraan dhukkubsatanii waan sana dhukkuba sana godhate jechuudha naas yeroo sanatti kufee namni fidee dhufee warri kaan immoo kunoo warri kaan yuunivarsiitii irratti kunoo olii gadi ta'anii safuu namaaf waaqayyoof safuudha kunoo iddoo biraa jirti isee nama yuunivarsiitii waggaa lama turte yeroo sana seesii isee tokkos kunoo akkasuma yeroo dirribee hin duute reebicha guddaan irra gahee hin duute iyyuu jechaa turanii. Amma har'a deemtee karaa xinnoo deemtee lubbuun ooltu karaa fagoo deemtu dhukkubbii ammayyuu seenuu biddeenarrallee kan geenye mootummaa wayyaanee har'a yoo ishiidhe borgalagashee bula har'a yoo ishee borgalagashaniitu bulanii jaleensa hojiillee akkaseen hojjettee nyaanne godhanii mucaan koo ammarraallee hojiin arganne hinjiraatti an dhukkubsattuu seenis warri kaanis immoo babbaqatanii iddoo itti jiru. Angalaa mootummaa wayyaanee na kaa'e biyyi tamaaree irratti fayyadamu anis akkuma namaa tamaarsifadhee itti fayyadamu ture akkas na godhee tokkoon tokkoon isaatiin ba'aar narra kaa'ee mootummaa wayyaanee kana na galaasee deeme ana kanaafi har'a yeroo kun dhufu natti tola maaliif gaaffii maalii qaba kun baay'ee natti tola. Yoon har'a du'e iyyuu nan gammadan akka waan hin jiruutti mucaan koos akka waan jiruutti ni ilaala ofii koos akka waan hin amma umiitti dhaggeeffadhuutti of ilaala garaan fira kooti ijoollee kootis gubataan hafu jechuudha bilisummaan keenya itti fufataanaan itti iyyuu fufnee itti gammannaa waaqayyo mootummaa keenyaaf qeerroo keenya umurii dheeraa isaaniif alaatu aduu nama nu ba'ee jiru kun nu boonsaa nu gammachiisaa. Ansiidaa isaallee xinnoo amma tokko dhaabuutti iyyuu waggaa hamma kana itti danqamaa tureen waggaa hamma kana hidaadhumallee sirriitti hojjechuu kan hin dandeenye jechuudha. Egaa qabsoomti nan dabarsaa ture kana fakkaata naal godhu himamee jiru amma nama tokkoof mucaan koo booddee isaas hin ilaallee erguma qabsoonni olii gadi ta'ee daballummaattis deebi'ee isaanis ragaa kennanii fi. Biyyis deddeemeetu ol deebi'ee dookumentii kana ergi barumsa lixaa jedhee dookumentii isaa fudhatee yuunivarsiitiitti galmaa'ee aartii baratee kanarratti mirkanaa'e jechuudha.
sarratti barumsa sarratti moga itti fudhate jechuudha. Barumsa barate aartii sanarratti qabsoo keessa argaa deebi'e kanarratti mirkaneesse jechuudha. Mee isin haalli jireenya keessanii akkamii namni isin gargaaru eenyudha? Maal hojjettanii jiraattu? Hojii isin qabu waan qonnaa isin qabu hojii isin qabu gargaarsa isin qabu waan gargaarsa hin qabu Waaqayyoo immoo saana eebbisu. Yoonni nagaa da'es natti hin fokkisu. Shaanqoon baay'ee na gaafataa ture. Haalli ittiin na gaafatanis rakkisaadha waan ta'eefi anis naman komadhu isaanis baay'ee dhiphatu. Kana hundumaa keessa darbe immoo akka waggaa 2-3 shaanqoon ayyaana waggaa wayii faasigaa wayii gannaatti akka waggaa 3-4 kana shaanqoon na gaafateera. Waaqayyoo murii ijoollee isaa immoo isaaf eebbisu isaaf jechuudha. Kanaachi warri kaan immoo haalichiyyuu baay'ee danqaadha waan ta'eefi anis naman komadhu. Isaanis ittuma na yaadaniitu dhiisan malee jibba kootii miti. Karaa mootummaa karaa kan biraa maal maalii anisuma seema galata namaa dhoksuun gadeedha. Mucaan kun waggaa 2-3 na gargaaru sanaan iyyuu baay'een galateeffadha malee an gargaarsaa namaa siin qabu. Mootummaadhaan immoo silaa warra gumaati. Isattis dhimma hin qabu. Kanaaf ofuma kootii nama immoo akka ijoolleen koo jiraa geessee immoo ijoollee makoo achitti ilaallate waan ta'a malee waan miindaa kan biraa waan biraa waan hin qabu gargaarsa hin qabu. Eenyu hin jirtu mana keessaa? Kophaa kan jirtu? Kophaa miti. Mucaa tokko bakkuma eebbisaa maqaan isaan badiin jedhee kan hin guddisu jira. Mucaa obboleessa kootii immoo ammasii kophaa kooddoon taa'uuf fidee durbi tokko jirti isaaniin barsiisa. Isaanii wajjin hin jira. Gaariidha. Tolee kabajamtoota hordoftoota qophii roob biraa shawu sirba eebbisaa addunyaa keessaa sirba tokko sanaaf feerree walitti deebina nu wajjin tura. Matuu deemanii amma tuulee manii adeemaa oolanii tabbadaa dho.